Akkam nagaa fayyaadha. Jira galata waaqayyooti. Warreen ni baddeettanii komantiirra na dubbistaniis annan jira dhufeen jira. Barumsi keenya kanarraa maal taasisetan waa'ee jeenetiksiidha. Kana duratti 3.1 dalagee YouTube jira seentanii ilaaltanii har'ammoo paartii 2 waliin kan ilaallu ta'a jechuudha. Barsiisuu gisee waliin ilaallu moolekular jeenetiksii maali? Jechuummaan jeenetiksii kun maali? Akka waliin jiru ilaallee jechuudha. Moolekular jeenetiksii namichi dura jeenetiksii beekuu dura maali ni beektaa? Jeenetiksii namichi yeroo jalqabaatiif jeenetiksii argate eenyu? Mandaliin jedhama jechuudha. So Mandaliin discover of genetics kan godhe jechuudha. Discover of genetics kan godhe Mandaliin jechuudha. So the chromosome structure chromosome dha haa ilaallu. So chromosomes are made up of two chemical. Jechi chromosome irraa ijaarame wantoota lama irraa ijaarame jechuudha. Amma deoxyribonucleic acid DNA dha jechuun. DNA means deoxyribonucleic acid jedhama jechuudha. Made up of the chromosomes are made forming to this compound kan jedhamu tokko DNA and hexane. Hexane means or global protein. Amma global protein jechuun global protein means hexane. Hexane nuufumaafu hexane kun DNA proteinidha. So the DNA double helix fida. Lalama waan gan very important. So RNA yeroo mara lalama dirqamoonni beekuu qabdan. DNA double dha jenne. RNA immoo RNA single dha. Single akka DNA miti jechuudha. Single DNA double helix using around 8 stone. So molecule to produce structure. It is called nucleosome. So then produce structure. It is called nucleosome. So this nucleosome containing packeting to slowlight. So slowing means undergoes further this packing or cloning is to create chromatin fiber. Chromatin fiber so chromatin fiber means that lopes and become completing to consider during cell division. Amma cell division kan jennu cell division means ko sana jechuun cell division jechuun reproduction jechuudha. Akkamitti seeliin tokko wal horuu danda'a? Steepii lamaan wal horu. Sunis maali? Metaphase fi interphase jennee wal ilaalna. Suni maal of jalaa qaban? Amma interphase kan jennu maal of jalaa qabaa? G1, ACV, G2 qabu jechuudha. Kutaa fudhata kitaaba keessaniidha. Akkam jijjiiran waanta jira. G1, G0, AC and G2 jira. Kuni cell division jechuudha. Interphase dha. Metaphase kan jennuun metaphase means that somatic cell is made up of cell. Kanneen akka fiberii, iron, bakka wantoota akkana kanarraa somatic celliin irraa ijaaramuu danda'u jechuudha. So somatic mitosis kan jennuun mitosis maal of jalaa qaba? Oldarriitii isaatiin dirqama mitosis fi meiosis garaagarummaa isaanii jechuun beekuu qabdu. So mitosis amma yoo jennu metaphase
prophase, the first one prophase, the second metaphase, the third anaphase, the fourth telomephase. Cytokinesis. This is step 4 step metaphase. The first one is what? Prophase. The second metaphase. The third anaphase. The fourth telomephase. Olderity isiitiin dirqama beekuu qabdu jechuudha. Chromosome structure kan waliin jiru amma ilaallu jechuudha. This completing or includes somatic fibers is referred to chromosome. Chromosome refer godhuudhaaf nu gargaaru. Protein loops become completing or condensing, so then forming of chromosome that is visible when studying under the light microscope. So contain this state chromatin in search of the chromosome means kana jechuun genes at to have it packaging to their active. So DNA and helix organization into what? Chromosome is all eukaryotic cell jechuudha. Eukaryotic cell but garuu ta'ee this molecule DNA prokaryotic cell dha. Different is the number of ways. So different number of ways. So much small, circular, not linear are eukaryotic cell not associated with histone to form chromosome. So this chromosome jenne this chromosome okay. Akkana kitaaba keessanirra ni jira. Suuraadhaanis ni jira. Nuclear envelope kan inti wantichi sunirra amma sarara sadii akkana qaba suni bakkichi kuni nuclear envelope jennee kitaaba keessanirra ni jiru wantichi jechuudha. So suuraa sanirraa ta'e DNA maal qaba? RNA maal qaba? Amma bakka hundaa centromere bakka tana agarsiisu jechuudha. Bakka walittidha bakka kanaaf kun maali? Hojii tarii qormaata irratti tarii dhufuu danda'a. Centromere kitaaba keessanirratti centromere jedhama kaa'e. So DNA helixidha. Suuraan ni jira. Tarii suuraan simple isiniif galee waan yaadu tokko. So this base of DNA is nucleotide. DNA nucleotide ka nucleotide afur arganna. So there are 4 types of nucleotide. Nucleotide afur argama. Adenine contain nucleotide. Guanine contain nucleotide. Cytosine contain nucleotide and thymine is nucleotide. Garuu RNA irratti RNA amma kun DNA tu DNA irratti adenine fi plus thymine genetic calculator goonu jechuudha. So is equals to G plus so okay, then nucleotides means DNA thymine fi guanine thymine adenine equal jechuudha. Guanine fi cytosine equal jechuudha. Kisii amma fakkeenyaaf lakkoomsa siif kanneeti gaafa irratti lakkoomsa siif kannee amma fakkeenyaaf adenine is means jeeti
dhibba ja'a tarii jechuu danda'a. Which one of the following is that? Guwaaniin meeqa? Guwaaniin keenya meeqa? Hoggaa adenaayiniif taayimiin keenya wal qixa. Saayooniinii fi guwaaniinii barbaadu jechuudha. Simpiliidha kun. Garuu ammas akka kashawwadamuu hin qabne RNA irratti taayimiin hin qabu jechuudha. Yuuraasiinii qaba. Yuuraasiinii qaba jechuudha. So DNA is made form to anti-parallel pooling of nucleotide. Anti jechuun antiin kun giseenii fi dhufe. Anti means maal jechuudha? Opposite. Opposite jechuudha. Opposite jechuudha. Opposite or yookaan ta'an indirect jechuudha. Indirect. Indirect alkallattii ibsu jechuudha. Alkallattii. Amma fakkeenyaaf anti-parallel giseenii fi amma wantichi keenya maal fakkaatee jira? Waa'ee sheeppii fakkaata. Akkanatti illee soorii akkana ta'eeti akkana garagalaa. Asirratti 3 yoo ta'e asitti 5 ta'a. Achitti asitti immoo maal ta'a? 5 yoo ta'e asitti maaliif 3 ta'a? Malee asii 5 ta'e achi 5 hin ta'u. Saniif anti-parallel jenna. Anti-parallel jenna. Asitti ni jira. 5 to 3 means opposite jechuudha. Alkallattii jechuudha. Waliif haallaadhaanii kaa'amu jechuudha. Then 5 phosphates and 3 have hydroxylin jechuudha. Hydroxide. End jechuudha. End dhuma isaati irratti jechuudha. So this backbone of pooling of nucleotides means maali jaabarni beektaa? Akka lafeetti akka dhaaba lafeetti nucleotidiin suukaraa fi fosfeet irraa ijaarame jira. Eenyunni nucleotide? Nucleopeptide is made up of sugar and phosphate. Chromosome is made up of what? Enzyme function kan jedhamurraa ijaaramu jechuudha. Hayyee. Nama DNA reefuun tana dabiliidha jennee asooyin. Akkan dabil this means this one. So asirratti jechuudha bakka sana irratti taayimiin yoo ta'e asirratti what? Guwaaniin. Akkasitti opposite waliif ta'uu qaba. Opposite waliif ta'uu qaba. Inni irratti immoo hydroxylin group amma fakkeenya asirratti taayimiin yoo ta'e asirratti adenine yoo ta'e taayimiin, saayitosiin, saayoniin, guwaaniin akkasii jechuudha. Oppositeidha wantichi keenya. So sirraa dabilii ta'uu isaa bicha beektaa naayitiroojiin beeziidha. So istiraakchariin DNAdha maali? Kan waliin jiru ilaallu jechuudha. Istiraakchariin DNA maali? So this unit of DNA is nucleotide. DNA nucleotide qaba. Nucleotide meeqa qaba? Nucleotide 4 qaba. Asirratti ilaalnee turne. So eenyu fa'a? Adenine, cytosine, guanine and thymine. RNA is not thymine jechuudha. Thymine hin qabu, inni yuuraasiinidha qaba. Hin shawwadamina. So all nucleotides have 3 groupii jira. 3 irraa ijaarama. Phosphate groupii, petrous sugarii fi nitrogen base. So deoxyribose nucleotides means DNA in RNA. Nucleotide space means adenine, cytosine, guanine and thymine or uracil. So because sababni isaa is maal? Purine role. Nucleotides in on starting are separated when nucleotide is in that other this state
I do not sign is on one stating this timing or other start. Cytosine means guanine. So this DNA formula adenine plus guanine is equals to thymine plus cytosine. Gisee formulitii dhinaayinee giseen fi takkaa kennamaan of kenname gisee barbaannu jechuudha. So kana jechuun this number of percentage of adenine is that sum as thymine and urine is the sum cytosine in the whole in these numbers. So laal reefun tana achi walitti isin himeen ture fi tiin wal qixa equal guanine is equals to thymine means equal kana dagachuun qabdanii jechuudha. So gaafii takka kanne asirratti kana yeroo dareen baay'ee takka isin eegala. Hence that amount of percentage of adenine is equal to that of thymine and also hold true cytosine and guanine. So suppose in the DNA molecule contain 60 percentile. What is the amount of 3 nucleotide? Is the percentile isan keessa nucleotidicha barbaadii je. Eenyuun honne? Cytosine plus guanine 32 je. Akka peerisiitiin haa keenya jechuudha. Akka peeriitiin gisee keenya akkuma reefu tan isin jeessan adenine fi thyminiitu wal qixaa jenne. So thymine plus guanine is equals to 32. Gisee akkam gootu kallattu maaltu si daran thymine plus adenine plus thymine wal qixaatii dhibbaami minus 32. Amma 32 kana eessaa fiddeettanii na gaafachuu dandeessan. Eessaa akkaan fide beektu? Cytosine bichaan kophaa isaatti 16 jedhe. 16 thymine fi guanines hoggas meeqa ta'a? 16. So 6 12 takkaan asii qaba. Takkaa fi takkaan qaba. Takkaa fi takka lamaa fi takka taasii 3. 32 100 minus 32 gootu jechuudha. Eegas booda adenine-ifis 34 thymine 34 fi 4 fi 4 8 katabdee 3 fi 3 60 fi 8 plus 32. So 100 akkas jechuudha. So mode of DNA akkamitti replication of godhaa? Quantitative, semi-quantitative fi distribuency. So only this independent mode of replication. Very takka simple dha. Mijaanum potichaatanii understanding gootan jee yaada. Okay, tole. Then conservative means tokko dullacha jechuudha. This old means new jechuu miti. Never old dullacha. DNA dullacha tokko fuunee ama arginu beetu DNA never DNA of maafuu dandeetii copy of godhuu qabaa bara. So conserving mode of this old DNA is conserving when is a new DNA are ichi tokko synthesize means new jechuudha. New jechuudha. Semi-conservative mode of new formed DNA contain one old one new. Haree tokkoo fi dullacha tokko fudhatu jechuudha. So descriptive model that two doctor DNAs have alternative segment of the both parent and new synthesized nucleotide enter presented on this
process started. So that process involved in the DNA replication, the word separation of DNA helix. So DNA helixes means open DNA this double. Isin galu balayan ko. DNA means on a link then double jennu jechuudha. Okay. This helix means only this open of DNA then double helix back hydrogen bond and we link this double helix. So R this double helix separates addaan baasu jechuudha. So addaan baasu separate is called replication forget. So single starting this binding protein binding to a single start DNA usually nearing replication forget. So to stable the single means tokko jechuudha. Complementary base pair normal DNA polymerase amma jecha DNA polymerase kaname transii bara 2015 bara 2015 takka bara 2014 which one of them following is the DNA replication jecha. Deebisaan sun maal jirti sirra jirti na fakkaate. Sirra maal jirti DNA polymerase kan jiruni maal godha of replication quantum of map baay'eetu jechuudha. So the follow helix along each single start then region of building acts as in the template to synthesizing of a new start. The base sequence in each of the new start is complementary to its templating start because then base of pair rule. Then formations of DNA molecule that DNA polymerase assembling free nucleotide into in stand along the template strand. Alonging complementary strand So si keenya kan har'a isa kana kan ta'anu waa'ee enzyme akkamitti involve in the DNA replication of godhu kan jennu barumsa itti aanu irratti ilaaluu dandeenya. Garuu obboleeyyan koo na jajjabeessaa wanni isin irraa irratti hin jiru. Subscribes nu godhaa. Gaafis na gaafadhaa anis ganaan badu isin faanaan jira. Waan feetan na gaafachuu dandeessanii anis obboleessa keessanii an guddadhe jechuun isin guddattan jechuudha. Gaafis gaggaafachaa komentii naaf kaayaa. Fuula dura waliin deemnu yaada jooniin qabaa. So isinis hin badinaa anis hin badu gaafiin kan keessan akkuma itti fufee haa ta'u. Walumaa gaariin jaa. Nageetti barumsi keenya kanarraa asuma irratti xumurama. Nageetti.